Akkam jirtu nagaa keessanii jiraata rabbii baga jiraatanii warreen viidiyoon kun isinitti tole laayikii gochuun dagatina subscribe warreen haaraan subscribe godha warreen duraan jirtan immoo laayikii gochuun dagatina isin jira laayikiin nama jajjabeessa isin gaafuma namni du'e qofa laayikii gochuu subscribe gochuun amaleeffatiin afayyaatti laayikii godhatu namni jiru jechuun wal jajjabeessu ta'a jechuuf malee laayikiin haga tokko jajjabina namaa kenna jedhamu fi akkasii seenaa obboleettii kiyya tokko isinitti hima isinifillee obboleettiidha keessan ufte yeroo baay'ee viidiyoo kee jalatti argitu yoo ta'e lakkoofsa keenaa ergii rabbiin si qabee jetti yeroo baay'ee eengadda ergee fi jechuudha viidiyoo kiyya jalatti agartanitti yoo ta'e sa'aatii 24 booda kaasee lakkoofsa kiyya isheen qabattee jirti nan fakkaate ijoollee naannoo sadii akkamtu na dubbisanii jettani karaa waasaabii maal jettee seenaa ishee nabichaaf qoodde son taane hunda keenyaaf qoodde jechuudha isinifillee qoodde jirti dursa waggaa 12 teesse biyya arabaa waggaa 12 biyya arabaa taa'e jettee waggaa 12 keessatti yeroo waggaa 10 fitu haati manaa ijoollee hin qabdu mucaa tokko qofaa qabdi achi booddee ijoollee hin qabdu abbaan manaa isheen gara Dubaay faa saafarti biyya Masrii faa deemti mana hin teessu jette ergi yeroo waggaa 12 fixu abbaan manaa ishee birrii 5,000 riyaala 5,000 biyya kana Saudi warra jirtan ni beektanii viidiyoo kana sirriitti dhaggeeffadhaa isin fayyada namoonni tokko isin fayyada namoonni isin fayyadne immoo darbuu dandeessu isheen seenaa ishee qooddatte namootaaf akka barumsa ta'uuf malee isheef kanaa booddee waan godhuuf hin qabu ishee yoo rabbiin baate yoo bahu baatte lubbuu ishee asitti dhabuudha furmaanni ishee waggaa 10 ishee fixxee manattillee jireenya gaarii godhattee mana gaarii ijaarrattee yeroo waggaa 10 fixxu waa hundaa guuttattee guyyaa tokko birrii 5,000 laatee fi na waliin ciise jette birrii 5,000 laatee fi waliin ciise waggaa tokko utoo isheen nutti hin beekin waliin jiraanne jette waggaa tokko akkas waggaaf waliin jiraannee booda jechuun birriitiin goyoonfame jette isheenillee dirqama qorichaan na tuqu maal osoo hin taane birriitiin goyoonfame jetteeni anillee hin dinne osoo hin dideera ta'e natti iyyuu hin deddeebu jette asirratti beekaa ijoolleen keenya kan nama dirqamsiisuu fi kan nama hin dirqamsiisne adda kuni amma fedhii isheeti hin dinnellee jettee maaliif waggaa 10 fixxeetti miirris itti ka'eera na fakkaate obboleettii kiyya ifa manaaf godhi sagalee kiyya ni dhaggeeffatta yuutuubii keenya hordoftanii beekaa ta'us immoo namootaaf akka barumsa ta'uuf silola keessa daddabala jechuudha maaliif ijoollee barumsa ta'a maallaqa ilaallee waa baay'ee ka biyyaa qabnu jireenya biyyaa qabnu gaduu dandeenya osoo kanaan jirtu ulfa ta'ee jetteeni ulfa sirriimatti noormaalima ulfa taate shakkii osoo hin taane mana yaalaallee deemtee ilaalamtee ulfa ji'a 5 jedhamtee jirti achi booddee ijoollee gaafattu ijoollee gaaffe jettee ijoollee gaafattee ijoollee akka isheen bakkee baatu ishee taasisanii jechuudha bakkee baatee ijoollee hin jirtii mire warri bakkee kun sowwaa kanaa erganii halkan bahe jettee halkan baatee maal gooti fagoottiin baan isheen ijoolleen keenya keessaafuu warri sababa waa tokkoon dhugumatti bahuu barbaadanii naannoo jirtanitti hin badina ani badaallee isiniin hin jiru garuu an bakkee bahuu kanan jaaladhu yoomuu akka tasaa lubbuu keessanirra waan ta'u yoo ta'e asii baatanii asin taa'ina asii baatanii asiin hojjetina bakka biraa deema fakkeenyaaf makkaatii yoo kaate riyaadiin deeme riyaadii yoo kaate dammaamiin deeme dammaamii yoo kaate jiddaa abahaa akkasitti deeme malee asuma keessa bakkuma baati isaan hojjetina jechuudha seenaa ishee dhugaa dubbachuu baay'ee takka na gaddisiise achumaa baatee ji'a takka teessee yeroo ulfa ji'a 6 taatu biyya namaa kana keessa hojjettu malee jiraattuu mireeti hojiif deemte hojiif yeroo deemtu eessatoo deemte gaariidha akkamitti yaaddu isin amma yeroo hojiif deemte ni akkamitti yaaddu otoo eessa deemte gaarii isinitti fakkaata manuma baate isaa deemte jechuudha hin beektu halkanii arabicha ta'uu isa ta'uu baatu hin beektu otoo soo waaqa taate na buusii manni kun mana dura hojjedhe waan ta'eef na buusii na fuudhii deebii jetti sinii galee bakkatti isheen rakkatte araba ka ishee fu'ate yeroo tokko arabni natti fidatti amma durboonni jaartii kana ilma ishee faana fa'aa gixee fidatti sarratanya bakkee ragaa fidachuu barbaaddu kan ishee fide arabaa jechuudha inda'u mujaan kun naannoo hin jiru jirtii yoo natti himte yeroo dura dhugaa rabbii akka isheen riyaada itti baddu ishee go'ayyu ani garuu ijoollee badduun jaallugiin kun waan lubbuudha waan ta'eef
namitti yoo irratti barte waan ajjeestu waan ta'eef ulfa waan taateef baduun dirqamaa jechuudha. Baduu yookaan of ajjeesuu baqa. Kana lamaan malee jiru furmaan sinii galee innaa arabicha waan taateef fakkeenyaaf isin amma arabicha waan ta'eef isa dura bira hojjechaa turte wallaalte jechuu dandeessu. Akkana jechuu dandeessu isin. Isuma wallaalte. Kafiiluma ishee waggaa ku anfaana beeki rabbiin kun gaafa si jaanjessu gaafa atillee jaanjoftu gaafa zinaa dalagde gaafa waan hin taane fedhii keetiin dalagde rabbiin kun karmaa ati hin beekne si qabsiisa. Fedhii keetiin ni beeki dirqaman gudeedamne waan ta'eef akkati qabamtuuf si jaanjessa. Bakka hin beektu garumatti deemtuyyuu. Innaa mana sana gaafa geessu eenyuun argitire madaamii ishee ilma isa duraan tokkicha qabdu isheen mana madaamii ishee argite. Sinii galee amma yoo akkam taate gaarii are amma illee beektu madaamii isheen baddee ji'a tokkoof wayitti kan isheen hojii barbaadachuu jalqabde. Ati sarraatanyaa kiyyaa jette ishee gaafatte. Ati sarraatanyaa kiyya moo jennaan noo an sarraatanyaa kee miti fakkii yoo ta'e malee ani hankee miti. Ani karaa bishaanii ufe karaa bahaaraanii malee kee miti jette isheen egaa hurgufamee lubbuun kiyya kun na keessaa bahuu gahee jette. Lubbuun kiyya na keessaa bahuu gahee bakka kanaayyuu ulfa ji'a jahati namichillee yeroo ishee argu akka malee rifate. Akka malee. Indi ati sarraatanyaa keenya leesh ati sarraatanyaa keenya miti. Anti haggeet nanaan jette. Innaa gaafa inni akkas naan jiru laa ani keessa miti. Jedhe jechuun namni waggaa 10 bira hojjettee si wallaalu isiiti halkan tokko bira hojjettee fi arabni si wallaaltu akka garaa isheef yookaan akka yaada isheef jara ashoofaa jirti beeki. Maal godharree paaspoortii ishee iqaamaa ishee gadi baasan isheen duraanuu isa gattee deemtee miira isa gaditti fidan. Kunis miti jedhanii ammallee diddi abadan ana miti jetteen. Ana miti jetteen mana kiimii geessanii paaspoortii ishee fi iqaamaa ishee faana mana kiimii fuudhanii deemanii poolisiillee waammatanii marammarsiisanii dhiigni ishee hundi ishee ta'e paaspoortiin ishee isheenillee ishuma ta'e ashaaraallee fuudhanii ulfi ishee irratti beekame jechuudha. Mana kiimitti yeroo isheen marammaramtu. Sinii galee yeroo isheen marammaramtu ulfi sun irratti beekame jechuudha. Shoof duraan baddee beeki. Bakkuma baatan sana teessanii hojjetina. Yookaan biyya gala. Yookaan akka baalagummaa warri baalagummaa akka hojjetan of ajjeesa. Badina himan arabaati of ajjeesa bakka dhugaa rabbi yoo dirqamis ta'e yaada keessanii fedhii isinitti ka'eetu fi keessan itti fiigdan yookaas immoo inni maallaqa hodhu isiniin jedhee maallaqaan goyoonfamtani yookaas immoo maallaqa hojjettaniin fiddanii karaa kana yoo ta'e malee yoo ta'e of ajjeesan badina dhugaa rabbi isinitti maali eessatti badda maal fu'uu badda diqaalaa fuutee eessa dhaqxa. Sheem innaa achi ishee gaafa ilaalanii isheen marammaramtee baatee arabichi hin shakke yeroo isheen ulfataate hin shakke akka waliin jiruun beekaa miire akka isheen baddu harka duubaan akka isheen baddu go'ee manuma kiimichaa keessatti otuma arabittiin faana jirtu akka isheen baddu go'ee jechuudha innumti akka isheen baddu taasisee jechuudha maaliif hin beeka waan ta'eef bukoosa isaan amma mucaanan eenyu akka taate eenyu akka ta'e marammarsiisan osoo hin taane dhiiguma isheen marammarame ulfa paaspoortiin ishee iqaamaa isaan duraan shagaalaan keenya nu jalaa baddeetti uujanii maraatuu miire harkatti qabatanii miire gaafa marammaran immoo kuni ufee miire akkam ishee agwarre arabicha halka duubaan manuma kiimichaa keessa mustashfaa sana keessa badii jee sinii galee achuma keessa badee birrii 200 kenneefi sowwaaqatti daawwalattee ammallee deebitee badde. Seenaan kun dheeraadha akkamitti akka isheen deesse akkam akka taate umarratti warri barbaadanii koomentii jalatti naa barreessa seenaa ishee hundaa nuu xumuri yoo jettanii sagalee ishee illee nuu fidi yoo jettan koomentii jala naa kaa'a.